Bara moofaa 2014 xumuramee bara haaraa 2015tti darbuudhaaf kan hafe yoo jiraate yeroo torbee sadii hin caalledha. Bara moofaarraa bara haaraatti darbuu wantoota agarsiisan keessaa tokko immoo hojiiwwan aartii keessattuu immoo bara haaraa birraa kana faarsaniin wayita uummata irratti karaa miidiyaatiin gahan sana kan wal bareetti gara bara haaraatti ce'uudhaaf miira ayyaanaa keessa galcha jechaadha. Karaa wal qabatee nutis aanaa dhufuu keenya irraatiin nama hojii aartiidhaan waa'ee ayyaanaa waa'ee birraa sirbi tokko qabannee dhiyaannee irraa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii aanaa dhufuu Oromiyaa Broadcasting Network irraa isin bira ga'uudha. Daawwachuudhaaf kanneen mana keessan teessanii nu eeggachaa jirtan qophiin keenya jalqabeera. Weellisaan har'a hojii aartiidhaan waa'ee birraas sirbe kun sirboota isaa kanaan dura sirbeen farda gurraacha binnaa gimmisee jetteeree keessattuu yeroo dhiyootti sirba baay'ee beekameedha. Sirba gootaa tokko ta'e jechuun waa'ee raayyaa ittisa biyyaa kan faarse akkasumas immoo ayyaana waggaa yookaan sirba birraatiin ni beekama. Hojiiwwan aartii hedduus qaba. Tafarii Salaalee yookaan Tafarii Abbaabbuu maqaa jedhuun beekamaa keessummaa kiyya kan aanaa dhufu har'aati. Bakka jirtanitti daawwachaan waliin tura. Tafee baga nagaan dhufte. Baga nagaan nu eddanii. Birraa jala geenyerraa baga geessan waliin jechuun danda'amaa miti? Kana booda maal tafire? Boruu gannaa darbanii boqaa biraatti ce'uuf jala gaame. Jala gaame. Gannis ganna bareeda barana. Birraa urgaa jira. Ililliinis kana booda ni daraara jechuudha. Kanaafuu birraadhuma faarsutu jalqabuun numa ta'a jecha. Numa taa'e. Eeyyeen tafee waan baay'ee kaasna turtii keenya keessatti waa'ee hojiiwwan keetii wantoota biroos si wal qabatan waa'ee birraa jala jirra jennee daawwattoota keenyaan isaa wal qabatee kan kaasu ta'a jechaadha. Daawwattoonni keenya bakka jirtanitti daawwachaan waliin turaa jenna. Gaaffii jalqabaa tafee haa kaasnuti. Kaleessa har'a gidduu kana ayyaana qaccee dhukaasuudhaan beekamuudha. Taaboree jedhamee beekamaa gara biraatiin immoo tuulamuma kana keessatti ayyaana ukee jedhamee sin beekama. Sirriidha. Ukee sirbitee taate duraan qaccee fo'attee sirriitti bakka loon tiksittus haa ta'u ayyaanichaaf jettee tapha kana taphattee? Taphadheera garuu guutummaan guututti taphni kun kan taphatamu umrii 10 amma 18 waan jiran keessa sanii dargaggummaa sanii yaa ta'u malee haga muraasa tokko umrii dargaggummaa san bira osoo hin gahin gara biraatti imalullee amma biyya jiru san keessatti garuu ukee daabboo qabannee horii bakka eenyutti haga ta'e taphadheera. Sirumayyuu anis nan yaadadha. Hamma baay'ee waan sana hin arginu yoo xiqqaate namni ofiisaatii gara umrii geessummaatti gaafa ce'u gaafa ayyaanichi dhufu yaadannoo of keessatti ilaala kan dur dabarsisan. Akka durii sana amma yoo deddeemtu hojiidhaaf deddeemuun keen oolu magaalaadhaa baatees gara baadiyyaas deddeemuun oolu. Ayyaanni gaafa jala ga'u taaboree dhumti kunis haa ta'u birraan gaafa ga'u wantoonni ayyaanni kun ittiin beekaman keessaa qaccee dhukaasuu dura fo'atanii torbee tokko dura fa'aa bakka itti jalqabamuu jira. Wanta san hin jiraam? Wanti sun hin jiru. Maaliif hin jiru jechuus hin danda'amu. Haga muraasa tokko. Garuu maali wanni bal'inaan argaa jirtu tokko dhiphinaan argita. Dhiphinaan jechuun kiyya bakka tokko tokkotti waanuma dadhabaa tokko argita malee akka durii san akka aadaatti fudhatamee wanti sun karoorfamee wanti godhamu tokko hin jiru. Itti qophaa'amee jechaadha. Ammoo daabbumti sunuu xinnaa Facebook irratti argina malee qaamaan argaa hin jiru daabboo sana. Gaafa keenya agilgilii jedhama karaa biyya keenya kanatti isa guutuu nama tokkos ta'e 15 guuttatteetuma fudhattee deemta. Amma akkuma arginu haala jireenya qaaleensa wajjin natti fakkaata. Baay'inaan hin argitu. Qaaleensi jireenyaa kunis hin jira. Ammayyummaanis hin jira. Namni ammayyummaa kanaan liqeeffamee sirumayyuu rookeetii jedhanii kan suuqirratti xiqqoo gurguramtan fa'aa dhukaasutti dhufe bakka qaccee sana. Ammayyummaa inni guddaan gara ammayyummaa kana ammayyummaan ani garuu akkasitti fudhadhu ammayyummaan aadaa gataniiti miti. Aadaa liqimsuu hin qabu. Aadaa liqimsuu hin qabu. Maaliif aadaaf safuu wajjin waan deemuuf. Aadaa gatte jechuun safuu dagatte jechuudha. Qaroomina ta'uu jedhamuu hin danda'u inni of dagachuu ta'a malee. Qaroomina jechuun danda'amu. Bal'inaanis maal argita? Teekinooloojiin murteessaadha. Amma waan tokko dhukaasuun kun rakkoon qabu. Garuu bakka san bu'uu hin danda'u.
aadaa ibsa qaba. Aadaa keessan eenyummaa keessan bakka bu'uura. Seerumayyuu bari qacceen gosa qabdii miti qaccee. Qaccee eenyutu iyyee. Akkaataan itti faanuu. Itti faamuu sirrii. Maqaayyuu qabdi. Maqaa qabdi. Kanaafuu irraanfatamte ishiin. Ishiin irraanfatamte. Waa'ee Taaboree sirba isaa yaadatta tarii irraa turteerti fakkaata hoo sirboonni gaafa ukee sirbamanii yookaan immoo Taaboree kana sirbamanii fi gaafa masqalaa gobeeratti sirbaman tokko moo adda addummaa qaba? Wal qabata. Ukeen bakkuma gojoo ijaarramee bakkuma sanitti waan sirbitee deemtu. San booda galgalammoo ijoolleen wal qabataniit ijoollee xixiqqaatu manaan irra deemanii maallaqa guuranii maallaqa sanillee hiratanii hin balleessan dur. Daabboon sunis hin kennamtiif hojjumaan. Daabboon sun maallaqumti argamtu sunu gaafa ittiin hirattu ani na yaadaddaa qarshiif shilingii argadhee qarshii tokkoo fi shilingii argadhee lukkuu ittiin bitee horsiiseera. Barasan jechuudha. Barasan birii tokkoof shilingii lukkuu isa guddoo. Akkasitti tolaalee amma 500 jechuudha bara tokkoof shilingii. Sun eessa jira sun akkasitti furdatu lukkuun. Tafeen egaa waan baay'ee kaasneerra waa'ee ukee hangana hojjenne gidduu kan isatu kabajamaa jira waan ta'eef birraa jala gahanii ayyaanota kabajaman uummataa kabajaman keessaa tokko mee waa'ee sirboota keetii akaasu. Farda gurraacha binnaa farda gurraacha biti yaa alamuu irreecha barii kootu fardiin dhabamu jedha. Taphni hin dhabamu jedha. Fardaa fi birraan kun walitti hidhata qabaa? Hidhata guddaa qabaa. Hooyaa birraan baree farda binnaa ijoollee sirb jedhus jira. Jira. Fardi birraa wal qabata. Farda gursiin amma yeroo baay'ee argitee raatti birraa bariidha. Akkuma duratti jenne akkuma ukee kaasne sanitti kanarrallee jiraatu dur fardi qallabamee mana taa'ee birraa yoo bari'u gadi baasu. Lammata immoo birraa uruftillee dhoqqeenillee hin qoora. Fardi immoo dhoqqee keessa gulufsiisuun rakkisaadha. Gulufuu danda'a garuu rakkisaadha hin ta'us. Birraa garuu yeroo goggogisan dorgommii adda addaatu jira. Amma ximqataatti amma guyyaa ximqataatti birraa sun fardis hin nyaata qaama godhata. Namni illee asheeta nyaata qeerroo. Wanti yoo mijaa'e ufumaaf si kakaasa jechuudha. Sanii wal qabatee fi fardii fi birraan wal qabata kan jennu. Sirba kee keessatti kobbeen soddoo buunaa biyya warqeen babal'aa birraan baree beenu baaleetti gala kan jedhu tokko jira. Kanumaa farda gurraacha wal qabatee tokkuma. Soddoo buunaa biyya warqeen babal'aa birraan baree beenu baaleetti gala. Sirbi sun kan ittiin baay'ee beekamteedha. Maaliif gara waggaa bara 2000 barkumee irratti 2000 jechaadha. Waggaa 14 dura jechaadha. Albeeba kiyyeessaa dhugaa jette kan jedhu Jeneraal Taaddasaa Birruu Aadaan Oromoo isaa wal qabateeti sirba kiyya jalqabaa duraatis albeeba duraa kan jedhamu isaa inni san dura yaa'u agas uummata biratti hin baane isarraa jalqabeeti wayyiin kiyyaan ittiin beekamu qaba. Sirboonni bara sirba sana hojjette sirboonni Oromoo kunis sirboonni sababa lamoota biyya keenyatti jechaadha aartiidhuma keessatti biyya keenyatti kiliippiin dirreetti gadi baanii istuudiyoo televezyiinii keessaa bahee dirreetti gadi baanii yeroo kiliippii baay'een sirbamuu fi yuutuubiin illee uummataan reefuu babal'ina intarneetii wajjin reefuu yeroo barame waan ta'eef yeroo sana sirba bahedha. Siruma san keessatti dhugaa jettee Jeneraal Taaddasaa Birruu Aadaan Oromoo badduu osoo nuti jirru jette waggaa 14 dura. Irreecha fangadhiise. Hin badduu kan jedhu osoo nuti jirru jedha. Amma hoolaaltu Aadaan Oromoo sun akka ati Oromoo tokkottis akka nama aartii Oromoo keessattis jechaadha. Aartii Oromoo keessatti immoo aadaan akka hin banne aartiidhaan si gahee qabaatu waan ta'eef. Hoolaaltu aadaan sun yeroo san tarii sirba san kan badde osoo nuti jirru kan jette waan si shakkisiise haala yeroo san tureetu jira amma hoolaaltu akkam. Maaliif turuu duwwaa osoo hin ta'in reefu irreechuma sanii uummanni haga muraasa. Lakkoofsaan baay'ee nama muraasa deema. Nama muraasa deema innu sodaachatiidha. Wanti yeroo sun maali wanta jedhamu jira.
Sandura immoo itti dhowwamee ture. Dhowwame jechuun tokko silaamiroo nama ajjeesudha. Waan san garan taanitti akka namni fudhatu gochuudha. Dirqama asirraan bakka kana akka hin geenye miti. Waan tokko balleessuudhaaf irratti hojjetamu karaa baay'ee jira jechuudha. Yeroo san garuu na yaadadha balee bunaa mucaa jedhu mucaa baalee. Amiin Hussein fi Nugusuu waan sirba bitoo hojjete kana. Nugusuu Taamiraat guyyaa tokko yeroo san irreecha irratti mana kushatii muuziqaa isa gurguraa ture. Waan si ajaa'ibu keessa uummanni baay'ee waan addaatti kafuunii deemne dhumee guyyaa sanitti irreecha irratti namni gammadee baay'ee bitaa ture yeroo san kaaseti akka ammaa kana wanni jiru. Kaaseti CD gurguramu. CD nuun geenye kaasetuma san bitachaa ture. Bareeda ture. Lammata immoo aadaan yoo sanii fi amma akkamitti ilaalla yoo jennu waan tokko jijjiirama guddaatu jira. Jijjiiramni guddaan jira maali? Sirni yeroo baay'ee sirni gaarii hojjetu jira, sirni badaa hojjetu jira. Waluma maddii deema. Sirni sun yeroo san keessatti aadaa keenya kana dhiibuu irratti rakkoo ture. Akkuma karoo irratti wanni itti bobba'amee ture waan tureef rakkisaadha. Amma garuu jijjiiramni namni aadaa keenya keessa tokko irreecha. Irreecha amma baan barbaade nu dhiisii sabaam sablammoonni bakka biraatu dhufaniiti irratti argamaa jiru. Kuni maali jijjiirama jirutu kana fide fi namnis obbaruu jechuun waan abbootiin keenya waan Oromoon qabu tokko maali akaakileen kiyya akkamitti umrii isa dabarse aadaa isaa maali kan jedhu sanirraa waan fooyya'aa tokko jira dhiita yaada duwwaa osoo hin ta'in argaa jira. Waan margaa qabatamaan argite. Yeroon itti sirbite sun garuu yeroo waan mamsiisaa keessa turedha. Baay'ee. Eeyyeen mee kan biraa sirboota sababa sablammoota hojjetteerta kan jenne kinoo gimmisee jedhee kanan kaasisuun sirba Oromoo Wallooti. Gimmisee. Mee jedhii sagaleedhaan osoo jettee yoo tafe. Dimmisee manni karaa golaa dimmisee ati badeen gaabdu ana tamballeesse kottoon araarabnaa bareedduu kamisee. Sirba baay'ee jaaladhuudhaan iyyuu baay'een jaaladha sirba kana. Yoo murtee naamurii regaa ejersaa. Murtee naamurii regaa ejersaa. Yoo murtee naamurii regaa ejersaa. Bakka nisni ta'uu afaan addeessa. Bakka nisni yoo nyaatanii nadhaa rigaa ta'uu hin danda'u. Sanirraa jechuudha. Kanaafuu ejersa filattee jechaadha. Ejersa. Ejersi garuu immoo afaan Oromoo keessatti bakka tokkotti yoo dubbatanii rigaan ejersaa garaa walitti nama jabeessaa jedhu. Dhugaadha. Ergaa akkuma abbaan ikeetti waan hundaafuu. Haa ta'u tafeeni. Sirbi dhiyeenya kana bara kana keessa sirboota afaan Oromootiin ba'anii bara 2014 keessa baay'ee ilaalaman, baay'ee sirbaman, baay'ee ittiin dhiichifaman, ammallee dhaggeeffatamaa fi ilaalamaa jiran keessaa tokko sirba jetteeree jedhudha. Waa'ee hojii jetteeree mee nutti jalqabarraa akkamitti yaaddee booda kiliipicharra wantoonni mul'atan tokko jiru, kan namni walitti hidhamee xaxamee jiru tokko jira. Salaalee keessatti waraabdee natti fakkaata riqirsa Poorchugaal fa'ii kiliipicharratti argeera. Dhugaadha. Mee nutti waa'ee kiliipisanii? Hojichi walaloo isaa baay'een irra ture. Gara akka yaadatti bicha waggaa tokko maal itti yaada ture jijjiiramaa ture. Yaa ta'u malee boodarraa asuma mucaa Abbuu studio. Abbuu studio jechuun Antana Tafarraa jechaadha. Antana Tafarraa aartii uummata keenya yookiin afaan Oromoo warra bal'isanii aartiin keenya akka lafa qabatu godhe keessaa nama cimaadha. Dandeettis hin qaba. Aartii kanas immoo guddisuudhaaf nama kaayyoo qabu. Isa bira dhufee waliin dubbannee waan bareedaa jennee walumaa waan tokko mari'annee akkasitti hojii san hojjennee gara kiliipiitti bobbaanee jechuudha.
inni maaliif innis namootinnis baay'atu waan kana jaalate jetteere jechi jedhamu akkuma beektu jecha uummataati. Dubbi hidhoo jechuun dubbii hiikos ta'uu danda'a. Dubbii xumura. Hiika walii lama hiikansa. Hiikansaa walii lama. Namni tokko amma jetteere osin jedhe tokko haa ta'u akkuma jetteedha. Kun immoo ati jechuu jedhi garuu anu fudhannee si fakkaata. Waala maaliif akkasitti jetteere wanti jedhu tokko waan kana godhe jechuu ni dandeecha. Liqeeffamuu dhiisuu fi mala. Haa ta'u haa taatu yookiin immoo laal. Erga jettee. Egaa jettee haa taatu. Namticha turan dubara jechuun haadha teenya obboleettii keenya maatiidha. Dubartiin dhiiraaf keessattuu waan hunda. Amma nima dhalchaa. Anarraa tanoo eenyu baastanii fi gaashee jedhaan namni biraa jechuudha haa taatu jedhee. Erga taate haa taatu. Waan akkasiis ta'uu danda'a jetteere hiikuun kun si galee. Amma liqeeffameef jechi kun amma wantichi jaarsi. Akka inni kansaati. Amma kan namni maal seete. Akka gammadee fudhanne immoo waan barbaaduun argama. Waan fedhiisani. Kun immoo waanuma jiru namni eenyumtu. Dubartiin obboleessa yoo qabaatte daseedha. Abbaanis ilma yoo qabaatte hunduu fedhiidha. Hundeeffama maatii keessatti gaafa maatiin bal'achaa deemu. Waan akkasitti. Firummaa hunda gosa hundaa qabaachuu barbaada. Gosa sanirraa malee waan kanaan an kennu rabbi kanarraa waan akkasii jechuudha jechuudha. Jetteeriin san. Jetteeriin. Meerraa jedhu bakkuma jetteerii jedhu sanirraa. Jetteeree lama dunnee moo sadii. Kain gala galgalae anas naga sisige yo wali galani kanala galani wali galun ulfina fafacha salbina. Sirba baay'ee bareedaadha. Tokkummaa jecha jedhu san karaa biraatiin sirba ittiin ibsuu danda'amedha. Tokkummaan hin jiraanne faffaca'uun sun akka nama salphistu. Diinaaf yookaan immoo qaama si laaffisuu barbaadu tokkoof akka karaa bantu yaadawwan aartiidhaan ibsaman keessaa isa tokko. Kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan qophii aanaa dhufuutii keessummaan keenyaarraa Tafarii Salaalee yookaan Tafarii Abbaabbuu jedhamuudhaan beekama. Waa'ee hojiiwwan isaa keessattuu immoo sababni afeerreef jalqaba irrattis dubbanneerraa birraa jala geenyeerraa sirboota birraa ayyaanaa sirbuudhaanis ni beekama Tafariini. Kanuma walqabatee hojiiwwan isaa yeroo dhiyoo beekaman waa'ee jetteeree fa'aa kaasneerra sirba Walloo sirbee farda gurraacha binnaa kaasneetiin jira. Kan biraa tafeen kan beekamutti kan dabaru ta'a tafeen miseensa raayyaa ittisa biyyaa turte ati akka nama tokkotti akka lammii tokkotti. Dhugaadha. Jireenya bara loltummaa mee akkamitti seentee turte mee jireenyi loltummaa yookaan immoo mana raayyaa keessa akkamiin ibsama meeti? Jireenyi mana raayyaa keessa waan guutuu ta'e tokko waan qabatee deemu. Guutuu jechuun maal seete? Guutuun ilaalcha guutuu. Ilaalchi guutuu jechuun biyyummaaf aarsaa akka ta'u biyyaaf akka madaa'u biyyaaf akka hojjetu beekee bakka jiraatu jechuudha. Ani dhugaa dubbachuudhaaf gaafan dura galu qawwuma gizee hidhatanii deemanii ijoollummaa waggaa 14tti seene yeroo san bara 87 malee wattaaddara ta'u hin jiraa miti akka gizee ijoollee sirbitanii maal hawwitanii waan jedhamu tokko kanuma argeetin barnoota irraa ka'ee yeroo san nama xixiqqaase fudhatanii sabaaf sablammootii qixxee godhuu waan jedhu irraa yeroo bara ce'umsaa keessa 87 waraanni keenya Oromoos saba biraatis akkasitti sabaaf sablammootii ta'u qaba kan jedhu irraa nama fudhachaa turanii waan san laaleetuma qacceef akkuma jenne immoo warqee koobaa kun jiraa miti isa fa'aa akkana goone irraa wanni goone akkanatti akka dhufa isaan taphachaa turre kanuma keessa nama sadi taanee baadiyyumarraa kaanee dagam Salaalee dhannee sadeen keessaa tokkichi
barreeffamne gallee gaafa deebi'aa jedhanii nafe. Lamaan keessa. Lamaanis in dhufee tokkichis akkasuma karaa ga'ee deebi'ee deddeessarra ani garuu waggaa 12 turee tan bahee jechuudha. Qawwee warqeedhaan hojjechaa turte oriijinaala maan qaba dubartii tumatti galte. Amma hidhannee achi baanutti haamilee jira yeroo san deddeessatti barannee ji'a 9f loltummaan baratus immoo gahaa ture. Waan san barattee amma qawwee qabattee deemtutti si yaachisaa jechuudha. Lammata immoo siyaasni achi keessatti barattu guutuudha. Guutuudha osin jedhu ilaalcha saba gidduu keessa jiru osoo hin ta'in dhimmi ilaalcha biyyummaa irratti qabdu. Wanti achi keessatti godhamu kuni waanuma bakka tokkotti waanuma uummata keessatti argartu hin jiraata. Dhiibbaan kun immoo akka jiru maal ifaan. Baraati turte jechuudha. Baraanatti ture bara amma osoo hin ta'in yeroo ture san keessatti jechuudha. Amma jijjiirama guddaatu jira maaliif keessattuu biyya kana qabee kan jiru eenyu jenne eenyu fuudhu. Raayyaa ittisa biyyaati. Raayyaa ittisa biyyaati. Raayyaa ittisa biyyaa keessa immoo bal'inaan baay'inaan eenyutu argama hoo jette eenyu fuudhaaf hin ta'u. Wanni argaa jirru maaliif lola ammaa kana irrattis deemee waan tureef kakaasiidhaaf. Karaa Kombolchaa karaa Affaar kana deemen ture. Si gammachiisa. Baraati jirtu saniif bara amma jiru kana yoo arginu jijjiirama laa. Garuu mee mana raayyaa keessa namni galee bahe tokko gaafa achi keessaa bahu amalaa fi ilaalchi namummaadhaaf qabu, ilaalchi biyyaaf qabu, ilaalchi waan hunda uumamaafis ta'e waan hundaafuu qabu yoo xiqqaate tasgabbii namni jarjaraa ture hin tasgabbaa jedhama. Namni wayitti bu'uu jaalatu bu'iinsa irraa fagaachuu filata jedhama. Wantoonni akkana jiru. Disipiliinii leenjii achi keessa jiru. Nama hundaafuu osoo xiqqaate yoo xiqqaate qawwee dhukaasoo ta'uu baate. Osoo namni biraa leenjii hamma danda'ameen gaariidha jettee yaaddaati. Eeyyee. Ofii keetti jireenya keessa irratti kan argiterra. Maali ani gaafan achi bahu kabajumaan gaggeeffamee bahee boordeedhaan. Haga ji'a 3-4 tokko namaan wal baruu hin dadhabne. Asuma dhufee markaattoo sirba reefu dhugaa jettee kana hojjechuun jalqabe. Wanti achi keessatti baratu tokko waan kolleejjii yuunivarsiitii tokkotti barattee baatu caaladha. Disipiliinii fi namni yoo nama arrabsu achitti maan waan seeraan ala nama arrabsuu hin danda'amu mirga namaa dhiibuun loluu hin dandeessu. Maa kana goota jettee amma gaafa baatee asitti dubbattu maqaa biraas sii kennama. Tuni jaalatti ergee maal faas hin jedhu jechaadhaan jecha sirbuma kiyyallee mana muuziqaatti akka fudhatamne baay'ee ture. Namni roonni kiyyaa ilaalchumti nama raayyaa keessa amma achi raayyaa keessa teechi bar waa'ee siyaasa wanni beetu hin jiru. Bara san immoo tuni viidiyoodhaa kuni maali gurraa maal waan kana idhaa kuni achi hin jiru. Ala keessa garuu wal geera. Ala keessa waan hin beekneef nuyi kan hin beeknu achi keessatti. Tokkoffaa wataaddarri tokko waan gochuu qabu barataa waan sanirraa waan godhuu qabdu hin gootaa. Waan godhuu hin qabne immoo hin gootu sun qaama keetiin wal fudhateera jechuudha. Dhiiga sii ta'eera. Waan gootuuf waan dhiistu hin beekta waan haasa'uu qabdu hin beekta. Mirga kee beektaa dirqama kee beektaa. Gaafa uummatatti makamtummoo uummata keessa mirga ofii beekunii fi dirqama ofii beekunii jiru jechuu kiyyaa miti. Garuu si rakkisa. Amma achitti dhimmi sabummaadhaan wal dhiibuun kun hin jiru. Biyya maqaa biyya tokkootiin ijaaramta. Biyya tan eedda dallaa biyya tanaati jedhamteeti. Kan barattus waan sun immoo dhugaadha. Jalqaba biyyaaf immoo dallaa barbaachisa. Dallaa yoo taate immoo dallaa cimaa ta'uun dirqama. Kanatu achi gaafa baate xiqqoo baruu si rakkisa. Namaanis dhawaata namaanoo walitti siitte malee. Suutuma madaqra malee. Hoolaaltuu akka achiisanii miti xiqqoo kan noormaalii namni haala baratamaadhaan magaalaa fi baadiyyaa keessa jiraatu dallaa keessaa hoolaaltu xiqqoo gadhiisii wayii fakkaata. Amma fakkeenyaaf achitti namni hojii arrabse maana arrabsita jettaan.
mirga si arrabsu waan hin qabaanneef. As garuu achi dhuftee markaatootti maana arrabsite hoo jetteen uleen jiraachuu danda'a. Kanaafuu jijjiirra. Kan itti aanu hin dhufu. Kan itti aanu kanaafuu kana baruuf immoo yeroo barbaada. Tafeen mee waa'ee ayyaanichaa sirba isaatti osoo hin darbiin dura waa'ee dhuma sirba gootaa tokko ta'ee kana kaastee egaa waa'ee mana loltummaa jireenya kee kaasneerra. Miira kee yookaan jireenya kee mana loltuutti ati dabarsiti. Isa amma haalli biyya keessa jirtu. San boodas ka biyyattiin gidduu kana yookaan immoo bara darbe keessa haala itti turte irraa ka'ee raayyaa ittisa biyya jajjabeessuudhaaf addawwan waraanaa deemte irrattis jechaadha. Hojii hojjechaa turte waan ta'eef hamma raayyaa ittisa biyyaa nan beeka jettee yaaddu san yaada kee ittiin ibsadheera jettee yaadda yookaan immoo siif ta'ee itti gammaddee? Gammadeera. Maaliifan itti gammade seete tokko namni osoo akka kiyyaa namni hunduu namni kun ilaalcha fi mirga mataasaa qaba jedhee yaadee ittan gammada. Mirga mataa yaada mataasaa jechuun anaaf yaada mataa kiyyaati kun. Yaadni mataa kiyyaamu sirbaan isii ani loltummaanu akkuma duratti si ibse argiteerta. Lola seenee loleera lola gurguddaa lola karaa Somaalee karaa Dooloo Alshabaab illee seeneera lola Shaabiyaa baay'ee irratti hirmaadheera. Maandisii keessatti warra fanjii baasu ta'eetis hojjedheera. Marraja waan baay'eetu jira. San keessa bahee arrammoo nama akka kiyyaa achi keessa jiru saniif haamilee kennee haamileen ani kenne sun yookiin immoo hiriyoota koo akkuma kiyyaa uummata qabeenyaan deeggare uummata yaadan bira dhaabbate kun yoo gammadu anis nan gammada. Gammachuun maal seete waan tokko waan kan hojjettu wanni hojjette tokko olaantummaa akka agarsiisuuf wanni hojjenne sun immoo akka biyyaattis akka sabaattis na boonseera. Na boonsee wansi hin jedhu dhugaa dubbachuuf kombolchaa gaafa naqee hojjedhu akka har'aa waraanni bahee takka guyyaa lama guyyaa sadii reefi diinatu korma karaarra ture. Haamilee waraana san keessa jiru. Duraan Geetaachoo fa'aa laala ture bara Shaabiyaa Geetaachoo fa'aatu dhufee. Bara waraana Itoophiyaa. Gara sirbaattu kan hin galle sirba Geetaachootiin. Akkam gammannee galgala sirba laannee bariitu yoo lola seen isin jedhan amma bar'ee lola san dhatutti si jarjarsaa jechuudha. Artiin haamilee sitti tura. Haamileen ati horte sun immoo har'a olaantummaa agarsiisee gara nageenyatti yookiin nageenyan karaa waliin dubbachuurra ga'uun anaaf waan guddaa dheedheeta yaada. Hayyata fi egaa gama kanaan hojii guddaa hojjetteera. Waa'ee onnaa deebinu keessattuu immoo ayyaana waggaadhaan wal qabatee sirba birraa ayyaanota birootiif illee ta'u walumatti qabdee kan hojjette. Gosti muuziqaa sun riitimiiwwan muuziqaa keessattuu Itoophiyaa keessatti beekaman keessattuu gosa dhiichisa tuulamaa kanas fakkeessitee ragadas kanas fakkaateeti garuu immoo saayinsii muuziqaati wayita ilaalamuu moggaasa mataasaa qaba. Maal jedha? Amma sirbi ayyaana yeroo baay'ee Anchooyyee keessatti hojjetama. Oromiffaa irratti baay'een baratamne muraasatu jira. Qinyiitiin sun hin baratamne. Namni hojjetu garuu baay'ee jira. Xiqqoo Anchooyyee kana yoo fudhatamutti akka faaruu gara amantiittis namooti fudhatan jiru. Sirba Amaariffaa sin fakkaata. Sirba qinyiitii Amaariffaa fa'aa akkasitti maaliif baay'inaan waan achi keessatti argaa turreef jechuudha. Garuu yaa ta'u malee wantichi muuziqaan afaan addunyaati. Mee daa'imuma afaan inni kan ilaali. Sirba kamuu yaa ta'u. Hojiin sirbiti.
afaan dubbachuu baatullee gaafa televezyiinii banne amma daa'imni afaan saba kamiiti afaan beetetti wajjin kaatee taphatti. Kun afaan addunyaati. Muuziqaan. Inumaa addunyaa fagaateera daayitoonokii maal waan jedhu kana keessa jira. Waan ulfaata keessa jechuudha. Akka biyyattiitti garuu baatii Anchooyyee Tizitaa wanti wanta kanaa kun amma hojjetamuu qabeera Oromiyaa keessattis amma muciyyoo Elsafaa hubeette baatii Anchooyyees immoo akkasuma. Sayyoo Dandanaa Tsaggaayee Liiraa. Duraan Dammara Duwwaati. Dammara Laggasa qofa. Dammara Duwwaati ittiin beekama. Inni waan Amaariffa hojjechaa tureef. Afaan Oromoos waan beekuuf wajjumaan itti dabalu. Walumaani sanirraa amma waan tokko amma qinyiitti sun jennu kun Anchooyyeen kun maali? Mee amma ayyaana irratti waan miidhasu tokko qaba. Amma fakkeenyaaf ayyaana irratti muuziqaan sun qinyiitti sun maal jechuudha? Fakkeenyaaf buna dhaabdee daabboo as gootee yoo afaan hin jiraanne margi jiidhaan quxaaxa qaama. Qoqorsiisuun hoo hin jiraanne. Hoo hin jiraanne mee waatu irrata. Muuziqaan qinyiitiin kun immoo waan akkasii guuta. Kanaaf annamni yeroo baay'ee ayyaana irratti gaafa dhufu Anchooyyee maal wanni dhamu kun amma fakkeenyaaf Tizitaa siloo tokko teechee amma sirba siloo san ayyaana irra teechee buna dhugaa fandishaa maalii daabboon sun taa'ee maree coqorsaafamee osoo jette ayyaanicha guutuun godhu. Ayyaana guutuun godhu waan bu'aa dhuftu mariisistu fakkaata. Saniif xiqqoo ayyaana irratti jaalatama. Sanumarraa inni sammuumna kiyyaa yaalee. Gara waggaa afurii ga'eera sirbi sun 4-5. Maal hojii 4-5 tureera. 8. Baandii Laga Xaafoo keessa turte yeroo san. Baandii Laga Xaafoorraa bahee gara waggaa 8tti. Reefumaan hojjedhe achi bahee fedhuma kiyyaan. Baadii mataa kiyyaa waan ijaareetti ture. Naannoo 2006 hojjetamee jechaadha akkas taanaan. Mee sirbarraa nu jedhi ka xiqqoo sirba ayyaanaati. Ayyaanni hoggaanuu dhufee sirbaraa gadaa kan boonee nama boonsisuu qabnaadha. Ayyaanni hoggaanuu dhufee sirbaraa gadaa kan boonee nama boonsisuu qabnaadha. Waan akkasiiti. Baay'ee namatti tola sirboota ayyaana irratti keessattuu afaan Oromootiin wal qabatee dammara kee sirba kee kana kan Sayyoo Dandanaa fi warri biroonis jiru baay'ee sirboota jaalatamanidha. Amma birraan jala ga'ee bakka baay'eetti ammumaanuu xiqqoo fooliin birraa kun fooliin birraa dhufe jedhama miti foolii isaa dura dhufe. Urgaa qaba waan ta'eef isarratti baay'ee faayidaarra sirboota oolaa jiran keessa gidduu kana san. Ana dhufu irratti illee tarii osoo tafarii daawwataa biraan geenye ana dhufuudhaan gaarii ta'a jennee tokko kan yaanne kana. Inni biraan mee kan siif kaasuu barbaadu tafeen eenya kana chaayinoonni wayii bishooftuutti jechaadha. Moggaafamaniiru abbaa gadaa tuulamaatiin jechaadha. Warra abbaa mudaas moggaasanii jechaadha. Nutu qophiisan daawwattoota keenya biraan geenyeerra gola Oromiyaatiin. Abbaan mudaa siinoo maal jedhan? Abbaan mudaa naafis moggaasaniiru. Tafariin akkuma jirutti ta'e abbaan mudaa ayyuu yookiin ayyaantuu Oromooti warra jedhamu keessaa warra sirna abbaa gadaa keessatti argamu. Horas naan jedhan anaan immoo. Horas abbaa buti moo horas abbaa mudaa? Sana horas abbaa butis abbaa mudatis jechuun danda'ama. Wantichi isaan bal'inaa fuulduraan itti deemna hiikoo qaba sirna gadaa shanan keessatti waan jiru jira waan sii moggaanneef qabna dhawaata itti deemnaa naan jedhani. Isaanumatu ofii isaaniitti si moggaase? Isaanuma moggaase isaanumatu maatii keessatti na waamanii tuulama ta'uu kiyya irrattis baay'ee gammadanii hojiin hojjedhuttis hin jaalatu goota hin jaalatu isaan eenyumaa dhugaaf warra dhaabbatan dhugaan immoo waan baay'ee qaba. Oromoon dhugaan ilmoo rabbiiti. Kanaafuu waan sanirraa horas sin jenneerraa maqaa kanaan tafarii nis akkuma jirutti ta'e waan jiru immoo bal'inaan
itti deemna jedhan kaayyuun waan jedheef qaba anis tolee dheetuma sirna afeetu jira itti deemamaa jechaadha kan guutamu jira garuu waan moggaasaniif qabu jechaadha kanaafuu tafarii salaalee tafarii abbaabuu amma immoo horas abbaa mudaa kana horas abbaabuu si baay'ate. Baay'ate inni kaa duraanis si baay'ate. Duraanuu baay'eedha. Duraanuu baay'eedha itti dabalanii. Maqaan immoo hiriyoonni yookaan immoo warra wajjin guddatte ittiin si waaman jiru kan gaamma miidiyaa irratti kan nageenya namni bar hiwaama. Fakkeenyaaf dheerina keetirratti hojii keetirratti amala keetirratti hundaa'ee kan si waamu bar hin dhabamu bar. Hin dhabamu waan akkasii hin qabu. Hin qabdu. Hagaammaatti hin qabu. Kan tafarii dhumaaf si beeku baay'een isaanii jechuudha. Tafarii na beeku amma immoo kan itti dabalanii jechuudha. Eeyyeen mee tafe duratti kan kaasti keessaa tarii tafariinis jedhee kanan yaadu ani tokko haala guddina kee bakka itti guddatte haala erga guddattee booda immoo bakka itti turte waa'ee mana raayyaa kana soon ka haasa'u sirboon naati sirbitus waa'ee Taaddasa Birruufaa kaasteertaa. Qawwee warqee irraa hojjetame dhugaasa ture oriijinaalii qabachuuf jedheetu mana osanii miira ijoollummaati mana raayyaa galee garuu waan baay'een irraa baradhe jireenya koo keessatti jetteera. Dhugaadha. Tarii lafti itti guddatte biyya agarii fa'i biyya Taaddasa Birruu fa'iiti. Inni dhiibbaa asirratti uumeera seenaan dhagaa guddatte sun. Seenaan isaan loltummaa fi gootummaadhaan beekamu waan ta'eef. Seenaan amma yeroo san maan si ajaa'ibu keessaa badhaadha dalgaasaa uummanni jaalata. Salaalee sobeetis sirbu sobeetis si faarsu salaalee duwwaa osoo hin ta'in Oromoon akka jiruun waan dogongora tokko irratti siin dhugoomsu. Maaliif biyya keenyatti amma yoo ati badaa taates sirba sitti baasu yoo maatii kee keessatti illee duriyyee taate waa'ee duriyyee keessan kan ibsu sitti himu. Kanaafuu akka safuun gadhi wanni irra deemne si godhu amma agariidhaaf sirbamaa akkuma argitu Jeneraal Taaddasa Birruutiin sirbamaa Taaddee Birruu Asaffaa Shaaruu Asaffaa Badhaadha Dalgaasaa 84 akkana gaa yeroo san biyyan tura yaba dhokiyyaa badhaadha faaliin garaagaruu yoo duutes maal akkanaa garuu jedhanii bu'aatii sirba namni bakka taa'utaatti garuu qaamni isa barbaadu sun achuma jira. Gootummaan sirba gootummaa sirbuu irratti baay'inaan naannaa sanitti hin beekama sirba nama uummanni sirbaan ibsa jaalala sii qabuu fi dhugaa sii qabu wanis immoo naannaa sanitti waan hin guddadheef waa'ee goota faarsuu kana waan akkanaa kana ittumaan jechaa guddanne jechuudha. Keessattuu Oromoon gara Salaalee jiru kun sirnuma dur ture irraa lafa isaatirraa buqqisaa ture irraa wal qabate sirboonni baay'ee nama boodarra beekaman kunis bare seenaan isaanii wayita himamutti quqqaasaas gaarummaas gammachuusaas gaddasaas akkuma ati jette waan bade tokko sirbumaan hima. Kanaaf yeroo baay'ee sirboonni gara Tuulamaa keessattuu immoo weellistoonni gara Shawaa Kaabaa kanatti dhalatan yoo xiqqaate sirba uummata keessatti baay'ee beekamu baasuu yookaan immoo itti makachuudhaan yeedaloo yookaan walaloo isaa makachuudhaan beekamu. Makuudhaan amma maaltu jira seetam weellisumti hundi keenya baay'inaan naannaa Tuulamaa kana kan jirru waan wal qabateen waan durirraa san fuunee hojjechaa jirra malee baay'inaan haaraa miti. Waanuma abbootiin keenya jedhan amma baay'ee jiran hojjetamne jechuun dandeecha. Sanumarraa kan ka'e waan gaggaariitu jira. San immoo fuutee muuziqaa keessa gaafa galchitu sirna muuziqaa adeemsa muuziqaatii fi fakkeenyaaf ancallisteetuma riitimii wanti jedhamu jira. Waan sanirra galchitee gaafa sirbitu yookiin qinyiiti isa jedhamu kana jijjiiruu dandeecha. Baatirra ture gara tizitaa waan akkasiiti malee baay'inaan amma shoboxee keessattuu yoo fudhatte fi walaloo sisirreessuu dandeechita malee sirbi aadaa baay'inaan aadaa keessa kan bahee miti. Wayinuma fudhatu wayin mi'eessi yoo xiqqaate jaalatamuudhaaf mi'eessituunsaa kan uummataa yookaan kan aadaa sanii. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee shoboxee sirba shoboxee yoo argitee jiraatti
ragachiisa bakka jedhamutti keeke anaa maaliyyoo yaada waan akkanaa kun amma kanuma taati. Kanuma waan amma bakka taphachiisa. Uummanni bakka masqalaatti bakka ayyaana suphaa bakka sirnoota garaagaraatti bakka cidhaatti kan itti sirbudha. Kanuma bakka wanni uummataa sun keessan dhabamu. Amma kiyyettee guutumaan guututti wanni murtee wanni hojjetu tokko hin jiru maaliifi bakka itti taphachiisa shubbisa itti shubbistu namni akka ragadu gootu sun uummatuma keessaa bahuu hin dandeechu isa bakka biraatti fuutee itti galchuu hin dandeechu. Baay'ee bareeda tafeen waan baay'ee kaasneerra sa'aatii keenya wajjinis daawwattoota keenya waliin turtii qabnus garuma xumuraatti geessaatuma deemna. Tafeen maal yaadeera bara haaraa kanatti waa qabateera irreecha fisaa ta'uu yeroo baay'ee muuziqaan artistoonni Oromoo wanna uummata barsiistan tokko jira. Wokaa bara haaraa wokaa masqala wokaan immoo ayyaana uummata wayii eegdanii wokaa walakkaa waggaa wokaa xumura waggaa irratti baasuudhaan beekamtu waan ta'eef bara haaraatti gadi baastamuu hin jalqabda. Hojjechaan jira amma maal yaadesiiti yeroo baay'ee amma albeeba guutuu hojjechuun badaa jira. Albeeba guutuu jechuun yookiin sirba 12 yookiin sirba 14 10 amma maaltu mamaa jira sirbuma tokko ji'a 3 ji'a 4 ji'a waan akkasii singilii barame singiluma san deemuutu jira ani garuu amma maal yaada jira aadaa keenya aadaa uummata kana bal'inaan akka biyyattiitti sirriitti qoradhee guutuu albeeba guutuudhaan jalqabeera dhufuun barbaada malee ammatti sisobu yookiin immoo uummata sobu bara amma irreecha kanaa fi birraa kana wannan geechisee gadhiisu hin jiru. Guutuma isaatti guyyaa rabbee wadhakkaadhaan gaheera. Yaa beeta dadhabbina qaba. Hojiin artii gizeetti baasnee yookiin ofiif itti gammannee uummanni gammadu kana yoo itti yaadde waan tokko akka dogongora nuumne akka seenaan wanni tokko beektaa walaloo fi sirbi kitaabni tokko jallistee warlistee seena san balleesse deema. Waan san qorattee sirriitti hojjechuudhaaf immoo yeroo si barbaachisa kanarra hin jira jechuudha. Xumura irratti hojiiwwan hangaarraa hojjette keessatti fuuldura afaan hojjechuuf yaadaa jirtu irratti qaamni galateeffattu jala bultii irras gahaa jirra waan ta'eef baga xumura waggaa 2014 irras geessan namni jettuun warri jettuun hoo jiraate isaan haa xumurru. Ani keessattuu sirbi kee keessaa jettireen akka uummata Oromootti akka biyyattiitti akka addunyaatti waan guutumaan guutuutti uummatatti na baasee xinnaa guddaatu na beeka jechuudha. Kana irratti immoo namooti na jajjabeessan keessaa jabaadhu waan gaarii hojjetti sibira jirra jechuudhaan ana duwwaa osoo hin ta'in namooti artii keenya jajjabeessu baay'ee maddii kan dhaabbachaa turan ambaasaadar Sulumaan Daddafoo jetteereen kun akkuma gadhiifameen bilbila kiyya Oromiyaatti bilbilanii Oromiyaa aadaa bulchiisa godina Shawaa Kaabaa yeroo saffiicha jira bilbila mucaa kanaa na barbaada jedhanii torban lama yaafatanitti bilbila kiyya yeroo hojii isaanii yoonni jechuudhaan jabaadhu. Wanti ati hojjette uummata Oromoo bal'aa waan kaabineen dhibbinu baay'een hin hojjenne artiidhaan ibsitee sibira jirraa nu jabaadhu. Jedhanii na jajjabeessanii biyya alaa bilbilanii jechuudha. Amma akkasuma namooti baay'eetu jira. Isaaniinis baga bara haaraa jala geessan moofaa dabarsinee haaraan siin gahee namooti biraatis akkanuma maatiif uummata Oromoo bal'aan Waaqayyo umrii nu haa kennu tokkummaa keenya haa cimsu walaa jaalannu wallaala keenya haa gorfannu beeka keenya haa cimsinu jedhaanii naa jiraadha. Achuma farda gurraacha binnaa jedhee irraa jedhame. Farda gurraacha biti yaalamu irreecha barii kootu tamni nabamu. Farda gurraacha biti yaalamu masqala barii kootu tamni nabamu.
Qotiyyoon gaabbatee needuu dhaabbatee taalala goora. Ikeedhaan obboleessa isatu nyaara goggoora. Shaamee kiyya hirrimga abbaa ulee siifuu bulee ulee jechaan arooressa koodee jechaan obboleessa yoo jedhan bayeessuma wayyaa marree. Birraa gaarii nuuf haa ta'u bara haaratti fuula ifaatti walitti nu haa deebisu si waliinis jechaadha. Maqaa daawwattoota kiyyaatiin guddaa si galateeffadha ulfaadhu ati. Anillee OBN baay'ee hojii bareeda aadaaf uummata keenyaa rakkoo uummata keenya keessa jiru keessattuu bakka rakkoon jiru sanitti dhaxxanii uummata dubbisuun rakkoo uummataa san isa sirriitti isaa bulchuu baatu rakkoo isaa san sirreessi jettanii ibsuu irratti wanti yeroo kana qabame amma argaa jiru baay'ee maaliif keessattuu namni uummanni gaafa waan tokko bakka sii kenne waan itti si komatu san immoo akkana siin jechaa jira jedhamee wanti amma jalqabame tokko miidiyaa irratti waamtanii uummataaf namticha haa bulchu jedhamee ol kaawwame san walitti fiduun ifaan ifa fi rakkoo uummataa dhawaata waan tokko sii kubaatu hiikuu hin danda'a. Kan dogongora qabus irraa barachuu danda'a. Waan hin argeessan of argaa. Kanaafuu sinillee nu jiraadhaa waan gaarii argaa jirraa jedha. Nu jiraadhaatis tafeenii kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii aanaa dhufuu egaa birraadhaan wal qabatee sirboota ayyaanaatiinis akkasumas immoo sirboota gootummaa waa'ee biyyaa kan jaallaa sirbuudhaan kan beekamu weellisaa Tafarii Salaalee yookaan Tafarii Abbaa Boolee turtii taasisee kanumaan gara xumuraatti geessaa jirra. Aanaa dhufuu keenya waan daawwattaniif guddaa isin galateeffanna. Torbee dhufu aanaa dhufuu gara biraatti walitti deebina an Tolasaa Miidhagsaati. Ogummaa kaameraatiin Tafarraa Waaqoo Daarektarummaadhaan guddisaa calqabaa isin waliin turreetiin jirra. Fayyaa ta'a.